Yeroon kun yeroo fayyaa nurkaa fudhatanii du'aa nutti kennanidha. Yeroon kun yeroo fayyaa nutti kennatu hin ta'in, fayyaa keenya fudhatanii du'aa nutti kennanidha. Fayyaa nurkaa fudhatanii du'aa nutti kennan. Namoonni fayyaa keessan gattanii du'aa namaa baattanii dhuftan jirtu. Kan keessa fayyaa sirkaa fudhanii du'aa isaanii si baachisan. በንግግርም በስራም በፖለቲካ በሁለንተና መልእክት መጣ ወንድሜ። ዛሬ du'aan sirkaa ka'ee fayyaan keessii gala. Yeroon kun yeroo attamiiti innaa jettan, baay'een keessan gaa'ela fayyaa sirkaa fudhanii du'aa sitti kennan. Mul'ata fayyaa sirkaa fudhanii du'aa sitti kennan. Jireenya fayyaa, bizineesii fayyaa, inni dhufe ergaa si dhufaa jira. Du'aa jaraaf gasheen fayyaa keessi deebisa. Bakka jirtu waardiyyaan, leestiroon, wattaaddar, koshiinaa nama kan hojjettu, konkolaataa miicuuf oofurra kan jirtu, bakka jirturra dhagayi. Fayyaan kan kee du'aadhaan hin jijjiiramu. Karaa iskiriinii kanaa dhaggeeffachaa kan jirtan hundi keessan malittii kana save godha. Du'aa baachaa hin haftu. Akkamittiin naaf jijjiiramannaa jette, sii faradama. Sii faradama. Baay'een namoota baay'ee baratee barumsa guddaa complete godha. Baay'ee digirii baatee wantoota hojjetu dhabee du'aa baatee ta'a. Dookimentii du'aa dibamee, dibata guddaa baatee du'aa baatee ta'a. Wayyoo, yeroon ga'eera, barri dhufeera, jiisii dhufeera. Isa fayyaa sii kenneen du'aa sirkaa kaasaa. Kana booda jedha, afratti labsa. Gara itti deemu wallaalu jedha. Wallaalota warra si godhantu wallaalaa ta'a. Baay'een biyya Itoophiyaa keessas, Oromiyaa guutuu keessas, biyya kana biyya alaa kan jirtan, karaa miidiyaa kanaa kan isin ga'e, ergaan guyyaa har'aa dubbatamaa jiru, inni fayyaan du'aadhaan wal si jalaa hin jijjiiru. Dubartii mucaa ulfa fuutee dhattee du'aa baattee galtu. Ulfa fuutee aggaadhaamii makiinaatu rukute hin jenne. Ani waan isaan beeku dubbadhu naan jedhe Waaqayyo. Fayyaan kee du'aadhaan hin jijjiiramu. Sagalee Waaqayyo irraa walii wajjin ilaalla. Macaafa Moototaa isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 24 jarjaraa baasaan 25tti. Hin qaanofte utuma ilaaltu fayyaa sirkaa fudhadhu, du'aa sitti kennani. Waaqa sitti kenne miti, riyaa kee sitti kenne yookiin alagaa sitti kenne. Namatti mattu wallaalte kan isaaniirra taa'anii gammadanii kan kee du'aa baachisanii. Jalqabni kee bareedaa ta'ee gidduutti du'aa argite. Jalqabdee turte akka riyaa kee takka turee lafa ni bu'e dhabde, kan keetti namatu jiraachaa jira. Amma jedhee, amma inni fayyaan sii deebi'eera yaa. Egaa billaa naa fidaa jedhee. Egaa billaa naa fidaa. Achumaanis billaa ni fidan. Baqa. Egaa billaa naa fidaa. ቢላ አምጡ እስኪ። አወደ ፍርድ ተዘጋጅቻለሁ። የመጨረሻ ቀን ነው። Bakka jirtu dhagayi. Siif guyyaan har'aa guyyaa dhumaati. Egaa maal naa fidaa? Haasaa jedha. Xumuramuudhaaf jedha dhime. Hin dubbanne, eessa jala darbe, xumuramuudhaaf jedha. Maaltu xumuramuuf jedha beektaati? Du'aan jaraa galee fayyaan kee harka keetti hafa. Egaa yommus yeroo sana gaafa sana inni jedhamu lallaba kee jiraannaan dhaabbadha. Waajji waa ta'uudhaaf jedha. Mee waan fayyaan, waanuma fayyaan barbaada kan jettan. Abbee akka harka kee ol kaafte harka keetti si bagalfu. Egaa billaa naa fidaa. Achumaanis billaa ni fidan. Mootichi itti fufee, mucaa isa fayyaa iddoo lamatti gargar baqaqsaa. Walakkaa gar tokkoo ishee kaaniif, walakkaa gar tokkoo immoo ishee sanaaf kennaa jedhee ni abbo. Yommus dubartittiin isheen mucaan ishee fayyaa jiru sun naatee mardhumaan ishee waan raafameef mootichaan, "Yaa gooftaa koo, Yaa gooftaa koo, mucaa isa fayyaa kana mucaa isa fayyaa kana isheedhaaf kenni malee isheedhaaf kenni malee hadaraa hin ajjeesin" hin jette. Ajjeesin, dhaabi. Isheen garuu Isheedhaaf qoy ilaame murtaa'eera. Namni fayyaadhaas hin jiru, murtaa'eera. Attamitti kan keenya isa fayyaa arganna na jettan, dhugaa qabna. Dhugaa waan qabnuuf keenya fayyaa. Warri dhugaa hin qabne malaan maltuun soobduun yeroon qaba jettee kan namatti taphattu, baran qaba jettee hiyyeessa kan boossiftu, haadha hiyyeessaa kan boossiftu, waan sirraa hin fuudhamne sitti fakkaate gaaf tokko si daa'imsiisa. Ati hin argita gaaf tokko. Hin argitaatis. Namni fayyaa fuutee du'aa nuu laatte. Hin argitaatis gaaf tokko. Too akka itti raftu bar. Hin argita. Namni fayyaa fuutee du'aa nuu laatte hin argita bar. Hin argitaatis. Yeroon qaba, haalan qaba jettee. Amma narkeera jettee. Wanta itti hirkatte waaqan caalu. Wanti itti hirkatte yeroon caalu. Wanta itti hirkatte gooftaa sun hin caalu. Yeroon qabattee, baran qaba jettee, amma carraa guddaan qaba jettee, ofii keetti hirkattee, waan yerootti hirkattee kan du'aa nutti laatte hin argitaatis. Nuuf dhugaan jira. Yeroon qaba maaltu atti bu'aan kee sitti bu'aare gaafa dhugaan keenya bakkee ba'u si daa'imsiisa malee. Fuudhin harkaa bafisuun dhugaa qabna waan ta'eef kan keenya isa fayyaadha. Billaa waa adda baasu dhufeera. Warri yerootti hirkattanii nama miitan, yerootti hirkattanii dukkanaan guyyaa, guyyaadhaan dukkanatti hirkattanii nama miitan. Harka kee achi ol kaasi. Isa na boossise Waaqayyo argeera. Irra deebi'i jedhi. Billaa fidaa gaafa jedhamu haati mucaa dhugaa qabdu raafamte, mar'ummaan ittiin dhalte qabatte, yaa mootii koo billaatti hin buusin. Isheenumaaf hagalu. Isheenumaaf haafu. Iyyannee dadhabnee, kasannee dadhabnee, du'aa baannee galla. Dubbannee dadhabnee, namatti mannu wallaallee jennaa ofirra teenya. Warri warra waliif dubbatutu biyya keenya guute. Warra walii dubbatutu, warra naannoof dubbatutu biyya guute. Warra akkabaabii, warra yaada garaa isaanii waliin ga'ee biyya guute. Hiyyeessi godoo isaa diigee bo'aa jira. Waaqayyootu dubbadhu naan jedhe. Ni dubbadhu naan jetti, gaafatamaadha. Kee du'aadhaan fayyaan hin jijjiiramu. Rakkisaadha. Ijoollee, ijoolleen illee egaa Waaqayyoon namaa kenna, dibatuma Waaqayyoo si hirka jiraate, dhimmuma kee Waaqayyoo karaa kee dhimma ba'ee jennaan labsiin ba'u labsii adagaadha. Hoyyaa tuffattu balaa qaba. Caammaa tuffattu balaa qaba. Bishaan dhuddee shiroo nyaattee ati bareennaan balaadha. Ajjeesuu barbaadu. Mana kee dhufee soofaa kee ilaalee si ajjeesa. Warri boossanii fixattan, waan boossan wal dhaaltan, boochi iyyuu hin dhume, boochi iyyuu waddade, namni boo'ee fixe. Mul'atanii nama saddeetiif. Guyyaarraa kaasee fayyaan kee du'aadhaan hin jijjiiramu. Mi'a ergaa har'aa keessaa nan qaba waan jettan sobdanii morkan kaasina. Keessaa qabdaa? Sii xumurameera. Dubbiin biyya kanaa qaxaroo qaba malee nu. Qaxaroo huma deddeebine, huma dhaqa, qaxaroo mana qorichaa, qaxaroo waldaa, qaxaroo firdi beetii, qaxaroo numa beeka, qaxaroon nu ajjeese. Utuma qaxaroo naannoofnu ishee qabnu dhiifnee finneetu dhiifnee galla. Inni deddeebisu waa qabaa bara. Amma amma iddoo itti fixattu beeka. Isheen harka kee keessaa numa aqimii kee beekaa, waraqaa ittiin bittu hin qabdu, nama sii dubbatu hin qabdu, gaafa fixatu dhiiftee galta. Abbaan dhimmaa waan badeef jedha. Abbaan dhimmaa hin badne, dhugaa dhabe malee. Abbaan dhimmaa hin badne, qaxaroota ajjeese malee. Abbaan dhimmaa hin badne, nama isa gargaaru dhibe malee. Xabaqaan hin sobne, mattaa kan hin nyaanne. Ija tokkoon kan nama ilaalu. Hin fuula isaatii kaarra hajaa nama dhiyaase. Billaan ajajameera. Ammoo jedha, amma billaa fidaa jedheem Solomoon, garuu kan keenya utuu abeennuu qaxarootti baay'ifna. Hin dhaga'amaa? Afaan bitame nu boossise. Boo'ichisee anaa dhugaa miti. Yetagazzaaf. Afaan bitame boossiftuu laallee boo'aa yaana. Guyyaarraa kaasee karaa hin beekamne fayyaan keessi deebi'eera. Amma barri kun bara firdii ijaati. Bara firdii afaanii miti. Bara firdii ijaa. Bara firdii ijaa, ijaa ilaalanii faradu. Bara firdii dhugaa gingattaanii faradu. Iji waan barii hin qabu, namichuma taa'e keerti. Dubbadhu isheen mara dhibe. Iji waan barii hin qabu, namichuma taa'e keerti. Kanaaf bakkeettis faraduu dandeessa, kaaffeetti faraduu dandeessa, jabanaa bunaa biratti faraduu dandeessa, argitetti faraduu dandeessa ija waan ta'eef. Dubbiin ijaan faradamu dhugaa hin qabu. Dubbiin ijaan faradamu dhiigdoo hin qabu. Dubbiin ijaan faradamu gumoo hin qabu. Dubbiin ijaan faradamu kisaaraa hin qabu. Ija farade waan ta'eef. Baay'ee keessaniif ergaa dheeyyaa. Ijatu farade. Amma dhugaatuu qaba, waan barii qabatu hin ta'in, ija dhugaa ijatu waan barii yaabe. Bara iji waan barii yaabe dhugaa hin dhokata. Ilaalchatu farada waan ta'eef. Maal na dhibee naan ani ittan gaafatama, waanan jedhe naan jedhe, sobeen jedhe taanan bafitsum Fayyaan kee du'aadhaan wal hin jijjiiru. Isheen kaan garuu mootichi anaafis isheefis akka hin taanetti iddoo Anaafis isheefis akka hin taane. Amma isheen dubbii ijaa dubbataa jirti. Dubbii dhugaa miti. Dubbii ijaa. Dubbii ijaa faradaa jirti. Garaa gara baqaffannaa kan ishee du'eera kaleessa. Ishettii sana, ishettii sana, namittittii sana, jaarsattii sana, dubartittii sana, tajaajilattii sana, shufeerittii sana warri isiniin jedhan baga gammaddan. Amma immoo isa sana jedhanii harka si qalabatu. Mikinaata malee maqaa sanaan hin waamamtu hin sodaatin. Mikinaata qabda. Hiyyeetti, bashtanyaa, joortuu, joonjoftuu, duuriyyee siin jennaani us. Maaliif beekta? Si dabarsee xalaanni kee waa argeera. Liilaa boosaa taanaa rajiyaas. Si dabarsee waa argee wayitti si baasaa jira. Daani'eel Waaqayyoon itti amanattu afaan leencotaa si osheeraannaan Daani'eel akka keetii miti badi hin jenneen atuu jiraadhu ganaa waa argita. Waaqayyoon amanadhu afaan leencaa na ooshee. Namni waa namaan haasofne nama dibataadha malee nama nama hubataa miti. Namni hubataan beekaa si arrabsa. Namni dibamaan garuu tuma arrabfamuu dhiisa. Hubataaf dibamaa adda baasaa beekaa. Hubataan mintaa dargaalliche dhima darba. Namni dibamaa immoo ለእግዚአብሔር ትቻለሁ Waaqayyoof dhiiseera. Kanaaf hubataaf dibamaan adda adda. Irra irra itti itti mee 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 ani waa dhaga'eera har'a jedha. Waan dhageesse seexanatti himta. Fayyaa fuudhanii du'aa siin laatan. Mootichi immoo deebisee dubartittii ishee jalqabaa waa'ee mucaa dubbatte dhuguma haadha Amma jedhe mucaa dubartii ishee jalqaba dubbatte sana dhuguma haadha mucaa waan ta'eef ilaalloo miidiyaas galagalteetu dhugaa bade argatta. Mucaa isa fayyaa kana isheedhaaf kennaa. Mucaa Malee ishee fayyaa kana isheef kennaa jedhe. Kan Malee kana ajjeese. jechisiise maaloodha? አንድ ሰይፍ አንድ ቢላው Billaatu araarsare lakki utuu Yesuusin ta'e billaa fidaan jedhu. Solomoon waan nama ta'e billaa fidaa jedhe malee. Yesuus immoo maal jala mucaa eda galgaa du'e fidaa jedha. Lachuun ishee afaan haaraa galti. Billaa wal qixxeessa miti wal caalchisa malee. Yesuus wal qixxeessa. Dubbiin dubbadhee fayyaan keenya attamitti fudhatame? Du'aan attamitti nuuf qayyarame? System tooftaa inni jedhamu kun kabbaadidha. Hattuun siistemii na ta'a. Dogoggoree na ta'a hin jiru. Ba'uu galuu kee ilaalee hata. System. Fuudhee akka itti namanne beeka. Gaa'ela hatame. Qabeenyaa hatame. Bizineesii hatame. Ilaamee warri si jalaa fuudhan qaansiraaf si eegaa jiru. Misiraachoo. Dubbiin tokko galagaleera. Warra si jala hatan sanatu dhufee qaansiraa si biraa hojjeta. Yaa gooftaa koo garaa garan baqassin. Jechi ishee maa inni guddannaan abbaa isaa beekaa lafa dhalate. Marmaradhu agabuu bulii namaan jibbamii firaan dhaabamii isatti waamamte eegi. Gaaf tokko hin biqiltaa. Waaqayyo akkuma lallabame kana naa godhe kan jettu akkuma lallabame kana siif ta'eera.